Tioya harka fuunee akkam jirtu hordoftootaaf dhaggeeffattoota kudhaama seenaa. Kudhaama seenaa keenya irraatiin seenaa gooticha xaaliyaanii shalaqaa garbii bultoo qabannee kan isiniif dhiyaannu ta'a. Haga dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya. Weerarri adii faashistiin xaaliyaanii biyya keenya Itoophiyaa garba godhee nu bituuf kan dhufe weerara xaaliyaanii abbaa humnaa yeroo sanii garboomse qonnaa akka qotuuf garba godhee itti fayyadamaa ture. Haayile Sillaaseen godaansaa yommuu deebi'utti geessee kennuun kennaa addaa mooticha irraa kan fudhate Itoophiyaa irra darbee aardii Afrikaa irraa goota jalqabaa jedhamee faarfamaa ture. Garbii bultoo Shawaadhiyaa aanaa meettaa roobii bakka addaa Siibaa Hunquree jedhamutti bara 1903 akka lakkoofsa Itoophiyaatti abbaa isaanii obbo Baalchaa Daalachaa Boosee fi haadha isaanii aaddee Baqsaa Horaa Daadhii irraa dhalatanii. Abbaan isaanii Baalchaan weerartoota xaaliyaanii waliin haala suukanneessaa ta'een falmaa waan turaniif harka xaaliyaaniitiin lubbuun isaanii akka darbee ni himama. Mucaan isaanii garbiinis abbaan isaanii weerara xaaliyaaniitiin ajjeefamuu isaanii marrummaan isaanii humnaa ol waan gubateef dhiiga abbaa isaanii deebisuuf shiftaa ta'ee bosonatti gale jedhama. Bara 1929 akka lakkoofsa Itoophiyaatti garbiin obboleessa isaa waliin kaampii waraana xaaliyaanii keessa galee dhokachuun weerartoota barbadeessuun mana jireenyaa isaanii gubuun lammii isaanii boonsaniiru jedhu. Bara 1931 akka lakkoofsa Itoophiyaatti haala wal fakkaatuun aanaa meettaa roobii keessatti kan argamu kaampii waraana xaaliyaanii diiguun diinaaf mataa dhukkubbii ta'eera jedhu. Aanaa meettaa roobii irraa gara ginda baratti deemuun xaaliyaanii waraanaa yommuu jiranitti obboleessi isaanii obbo Hundeen Rasaasaan rukutamanii kufanii biyyaaf lammiif aarsaa ta'aniiru. Yeroo kana garbiin irra caalaatti marrummaan isaa gubate. Garbiin iddoo deeme yookiin iddoo oolee dirree waraanaa hunduu meeshaalee waraanaa booji'uun haala argameen hordoftoota raayyaa isaa hidhachiisuun raayyaa isaa 300 geessise. Garbii fi raayyaan isaa meettaa roobii irraa mishiggii qabachuun dhokatanii dhufaatii xaaliyaanii eeggachaa osoo jiranii agarsiistuun fuula diinaa isaan argee yommuu itti dhukaasu gara gammoojjiitti deebi'anii achumaan gara koonyaa salaaleetti ce'anii achumaan hanga humna argatanitti gara iddoo dhaloota isaaniitti deebi'uun nagaa fakkaatanii jiraachuu itti fufanii. Haa ta'u malee diina dagachiisuun bara 1933 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jalqaba irratti aanaa meettaa roobii Shinoo irratti kaampii waraana xaaliyaanii irratti waraana banuun weerartoota xaaliyaanii hunda booji'an jedhama. Uummanni meettaa roobii hojii gootummaa garbiitti waan gammadaniif akkas jedhanii fi sirbaa fi turaniif darbii gooticha koo qeerransa abbaa gurree xaaliyaanii qullaa dhaabee hiikkachiise surre jechuun sirba gootummaa baasanii fi gammachuu isaanii ittiin ibsachaa turaniif garbiin haadha warraa isaanii aaddee Ababaa Balaachoo waliin duuluun xaaliyaanii waliin falmii gootummaa olaanaa kan mirkaneessan yoo ta'u obboleessa isaa irraa waliin ta'uun weerartoota xaaliyaanii osoo falmaa jiranii ginda barat irratti obboleessi isaanii hundeen gaafa wareegamu uummanni naannoo sanaa akkas jedhee isaan dhaadachaa ture. Garbii obboleessa hundee abbaa waliin diinamudde jechuun sirbaa fi amilee isaanii eegaa fi turan jedhama. Ayyalee Mokonniin gootummaa hojii garbii bultoo kan leellisanii fi haalli yeroo san maal akka fakkaatu haala sirbaatiin akkasitti kaa'era. Qe'ee warra sodaattu qoraantu borookumaa qe'ee garbii koo garuu kilaashiin kumakuma jechuudhaan amilee isaa eeguun hedduu isa jajjabeessaa turan jedhu. Bara 1933 akka lakkoofsa Itoophiyaatti uummata meettaa roobii waliin ta'uun raayyaa weerartoota xaaliyaanii booji'uun hojii qonnaa irratti bobbaasuun hojii humnaatti fayyadamaa akka ture ragaan waajjira aadaaf turiizimii aanaa meettaa roobii irraa argame ni mirkaneessa jechuun barreessaan Shallamaa Kabbee kitaaba isaa irratti mirkaneessaniiru. Gootichi garbii bultoo kan booji'ee raayyaa xaaliyaanii shan Haayile Sillaaseetti kennuun biyyaa fi uummata isaaf gootummaa kaffalee fi gulantaa shalaqummaa fi finfinnee irraa mana jireenyaa iddoo sheek oogaalee gullallee jedhamu kennamee fi ture. Garbii bultoo faashistii xaaliyaanii irratti falmii cimaa taasiseen gara finfinnee galee iddoo kennameef irratti mana ijaaranii akka keessa jiraataniif Haayile Sillaaseen garuu tasuma iyyamuu hin dandeenyee fi akkasumas koonyaa bulchiinsa gojjam akka bulchuuf muudama kennee fi yeroo kana garbiin biyya koo malee biyya nama biraa hin bulchu jedhee gara meettaa roobiitti deebi'e.
Haile Sillaaseenis ajaja koo hin fudhu yoo jedhe boruu rakkoo biraa ana irraan ga'a jedhe gara mana hidhaa kaaba Shawaa Salaalee Fiichee keessa akka turu itti murteesse. Achi akkuma jiruun ergamtoonni Haile Sillaasee shalaqaa garbiif summii daadhii keessatti makuun erga kennanii obaasanii booda mootichi dhiifama siif godheera jechuun gara maatii isaa aanaa roobiitti deebisanii. Shalaqaa garbiinis mana hidhaa Fiichee ba'ee erga galee guyyaa muraasa booda dhukkubaan qabamee dhalatee waggaa 27 bara 1940 akka lakkoofsa Itiyoophiyaatti du'aan addunyaa kana irraa boqote jedhama. Yoo yaa harka fuunee akkam jirtu hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya qophii kudhaama seenaa keenyaarraa asirratti yoo goolabnu torban kutaa biraan hanga walitti deebinutti nagaan turaa isiniin jenna.